Halo, assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan jecha isin eegala jechuudha ummata keenya ummata Oromoo ummata Itoophiyaa maraafu nageenyi kiyya bakka jirtanitti isin haa ga'u. Dhiifama naa godhaa ka saandee torbaan dhufuu hin dandeenye waan adda addaa silaa laaleetiin dhiyeessuu barbaadee garuu alhamdulillahi viidiyoo tokkotti jira ka arge waa'ee ummata Koomoo ummata dagatamee ummata gammaallee aadaan isaanii nama gaddu wahii argee isa san akka wanna godhuuf itti wanna jedhe. Anyway, baga nagaa na jiraattan isin martinuu warri foolaaphee warri na caqaftan marti keessanuu galatooma jedhaa warri martinuu kaammoo naa bilbiltanii maa asirraa torban kana isin argine naan jettanillee dhugaa qabdanii isin maraafu dhugaa galchaa galatooma isinin jechaa haasawa kiyyatti fufaa. Har'a immoo hedduullee haasawa wanta haasawu jiru gammachuu abiyyillee ibsannee garaa keessatti akka malee gammadee jira garuu gadi ba'ee dubbachuu kiyyaaf immoo yeroo namni jaa'u dhabe kanaafuu akka malee gammannee gammachuun tun irraa maayii nuun ta'in yeroo cufaa akkanuma rabbi nu haa gammachiisu waan keeri irratti yoo nu arguu baannillee duniyaan hin argiti yoo keessi kenna namni garii ittiin gammannillee rakka irra caaluu gammadaadha natti fakkaata baga rabbii kana nu maraa nu ga'e jedha. Gara kaaniin immoo tuyyuu nu akkamitti ka kanallee arganne kanaa boodallee akkamitti deemnaadha haasofni kiyya kaadhaa yoo wal taaneef yoo wal dhageenyeef yoo waliin deemne yoo wal caqafne wanni kana caalatu hojjetamuuf deemaa wanni kana caalatu hin hojjetama jedhee amana. Kanaafuu ammas immoo deebi'eetiin yoo marayyuu nu rakkoon keenya yoo uf lamaan hin taane yoo ummata ufuma wal dhagahuu dadhabne malee rakkoo biraa wanti takkatti nu hinjifannellee hin jiru wanni takkatti nu godhuu hin dandeenyellee hin jiru. Humna rabbi nu kenneen wal dhageetti rabbi nu kenneen wanti duniyaa tanarratti hin taane hin jiru. Yoo dhugaadhaan ka wal dhageenyu yoo dhugaadhaan gadi buunee ka dalaynu yoo dhugaadhaan argitanii ani yoo marayyuu wannan jedhu takkatti namni tokkochi keerii qabu yoo dhufe warri kuuni duubaan hiriiruu danda'a. Namni keerii hojjetu yoo marayyuu kufelleen kufu badelleen badu. Kan ammoo nu martinuu garaa keenyatti uf amanuu qabna ufitti amanuu qabna waan dalaynu irratti amannee dalaguu qabna waan hojjennu irratti mataa keenya yoo an ifiitiyyaa manni kiyya ka gammaduu danda'u taate ollaan kiyya ka gammaduu danda'u taate namni martinuu kana arguuf kana wajjin deemus kana wanna jedhus akka gammachuun isaa akka kiyya ta'u barbaadaa jechuudha. Akka gammachuun isaa qooda ana caalaa argatu barbaadaa jechuudha. Maaliif namni yoo mataan isaa gammachuu qabaate akka marattuu dalageellee galuu danda'a nama wajjinillee deemuu danda'a ofii isaatiifillee akka fedhetti jiraachuun namni yoo gammachuu qabaate yoo nagaa qabaate yoo gadi bahee ol deebi'eetiin jedhe nagaa qaba jechuudha. Yoo san hin taane immoo ilmoon namaa wanni jiraatuuf maali? Ilmoon namaa kuni hamtuma hojjannee asirraa itti gammannamoo keeris itti darannee borummoo rabbiin birallee yoo dhayidhee gammachuun kennaa akka waliigalaatti nuu tahamu. Ka garii jira ka rabbi kenneef duniyaa irratti illee kenneef akiratti illee kennuuf. Ka garii jira immoo wantummaan inni keessaa galuunu tama akiraa bichaa akka ta'ullee jira. Ka garii jira immoo ka maraa hin qabne ka garii jira immoo ka hedduu jireessaa jechuudha. Rabbiin warra manaa hin qabne nu tolchini. Rabbiin immoo ka hedduu jireessallee irra caala warra keessa argatee galu rabbiin haa godhu inni gafuurur rahiim inni rahmaan rahiimiina. Garuu immoo nu manni kennaa ammaan kanatti wanni ta'uu qabu gorsi guddaan ani ummata kennaa ofiitiyyaaf illee gorsuu barbaadu kana yoo tanaan durallee aniin haga of beekutti nama miidha jedhee yaadeen beeku namallee miidha jedhee waan akkasitti yaaduun qabu garuu bani aadami nu argitanii bakka itti arginetti bakka nitu dhagaametti bakka waan tokko tokko irratti dafnee ri'aakshinii godhuun waan numarra jiru nu bani aadami nu qaama dadhabaa qabna. Akkasiin achitti immoo mataa kiyya keessa kaadhee nama miidhuuf gadi bahee nama miidhuuf onnee kiyya keessa kaadhee wannan ni godhee hin jira natti hin fakkaatu. Alhamdulillah immoo tanaan caalaa immoo tuyyuu amma adada guddataa deemuun adada uf beekee qajeelatti maalummaa kiyyaa maal godhuu qaba ufiittis haga ammaa waa godhuu dhabuu kiyyaaf nagadda. Haga ammaa gabbayee haga ammaa yookaan immoo sosaayitii keessatti illee haa taatu biyyatti dhadhadhillee haa taatu biyyumatiyyaafuu haa taatu gumaacha galchuun kiyya dhabuun nagadda.
garuu akka allaalutti immoo it's not too late argitanii ilmoon nama bakkuma ka'eerraa waa godhu yoo danda'e nama dhibba keessa tokko yoo argadhe ani gammachuun kiyya guddaa yoomiyyuu kan jedhuufi namni suni ana caalatti ufiifis yaade anaafis yaade maal haasawaa jirti namittiin tun yookaan haati tun yookaan obboleettiin tun maal haasawaa jirti wanti isii yaad godhu barbaaddu kun maal yoo jedhee ofitti yaade mataadhaani kayrii keessa arganna jechuudha warra kayrii keessa argatu rabbiin waa tochu wanni nama yaaddisu haga ammaa biyya Itoophiyaa tanatti eenyullee haa taatu dhugaa gadi qabnee laalle namni biyya sanii hojjetee uf waamsisuuf qe'ee ufiillee kan waamsifne meeqaa kamtu jira jiran qe'ee ufiitiifuu qe'ee isaatti osoo inni achi jiru osoo inni ofiisa keessa darbu osoo inni dalagaa gaarii qabu gandi isaatu kabeelahee bulu meeqaa kamtu jira nafsiyyaa isaa takkatti bicha yookaan maqamaaf bicha ka jiraatu meeqaa kamtu jira kun martinuma beenu tokko garuu immoo haga yoomi akkanatti jiraachuu dandeenya haga yoomi wal nyaataa haga yoomi walirratti holola oofaa haga yoomi balleessaa nam tokko ibalu akkas godhe ibalu akkas yoo tokko xiqqoo isii xaaree waa godhullee isa irratti illee muka cabsu yoo mootuyyuu tokko waa callisee waa godhullee hin sodaate jechuu yoo moo humna godhatee godhellee kunoo nama akkana godhaa jira jechuu haga yoomi teennee ummanni Itoophiyaa wal baraalfanne jedhan haguma yoomi teennee rakkoo haasoyu namni nuyi ummata dura beekee nuyi ummata dura baranne uf duubatti hafuun keenya nu gadda maaliif yoo akka duniyaa yoo akka Itoophiyaan tan yeroo uumamterra namni uf gaafate ummanni duniyaa kun qixxee walitti waan nurraa barate qabaa jechuudha waan nurraa itti oole qabaa jechuudha garuu immoo ummanni wanna sanfinni uf duubatti hafnee haga ammaa karaa midhaafachuu dadhabne haga ammaa biyya Itoophiyaa keessatti ilmoon dhalattee kun akka malee nama gadda historically anamma kalee arge kun documentary waan ta'e tokko ani Facebook irratti illee yoo rabbi jedhe Facebook illee hin banaa jechaa jira Facebook kanarratti illee boru dhiyeessuuf deema har'a immoo haganumatti wanni waan sila Sunday dhiyeessu gidirsambata dhiyeessu har'a dhiyeessu yaalii godhe maaliif guyyaa lama dhufa jechuu amma torbaanitti yoo rabbi irraa taate Facebook irratti illee guyyaa sanbata gidirsambata immoo akkuma beeytanii Facebook irratti guyyaa gidirsambata mootuyyuu wanni irratti mootuyyuu YouTube irratti mootuyyuu guyyaa sanbata jechuu gidirsambata guyyaan tokko ka Facebook itti guyyaan tokko ka wanni YouTube itti jechuudha YouTube Saturday godhuu barbaada Facebook akkuma namni martinuu beeku Sunday godhuu barbaada so kanaaf warri following kee martinuu warri galatooma isiniin jedha warri na dhageettan marti keessanuu galata rabbi irraa argattanii wanti ani isiniif haasa'ullee kanama miidhullee miti kanama tokko gadi qabee tokko ol qabullee miti wanti ani haasa'u akkam goonaadha akkam goonee ijoollee tana karaarraa galchina akkam goonee ijoolleen tuni dalagaa argatti akkam goonee ijoolleen tuni yoo kayrii hojjanne yoo nu warri guguddaan kayrii hojjachuuf yaalii goone warra wal arguu dadhabne yoo kayrii irratti wal gorsine haguma amma gadi ba'ee haasa'u kana yoo nam tokkochaaf kayrii qabaate nam tokkochi sun fuudhee yoo hawaasa ofiitiin gagaawatu taate wal ceequu fi wal arrabsuu fi holola hin taane walirratti oofuu fi wal gadi qaburra maal yoo goone akkam yoo goone ijoollee teenna biyya alaa deemurraa ijoolleen ammaa booda biyya alaa deemtu akka faayidaa isiin hedduun hin qabne osoo achi gahuu isaanii biyya alaa kunuu deemuun yoo rabbiin bichaa namaa dabarse yoo rabbiin bichaa hin taagedhee bakka san hin gahe yoo asuyyu gahanii osoo bakka waan barbaadanii san hin gahini ka du'antu jira ka deemantu jira duniyaa tanarra amma kalee intala wayitu jira ta amrii taatee dhagahee akka malee nama gadda duutii isiin itti duute maaliif intalti tun keenya irraallee xaaraa dhufte abbaa manaa isii wajjin biyya kana geette haga ijoollee ifiin guddisanitti ijoollee 10 qabdi ijoollee 10 osoo qabdu ijoollee 11ffaa ulfa galji'a 8 wajjia 9tiin makiinaa osoo jaarsisii wajjin deemtu amrii taate amma ijoolleen sunii kun kophaa rabbiin alatti naman qabdu jechuudha abbaan rabbi fiduuf immoo isatu beeka rabbi warra jaannata isii haa godhu isiin ta jaannataati abbaa manaa isii kanallee rabbi haa baasu rabbi ijoollee isaatiin isa haa ga'u isii irraa fudhate isa irraan fudhatini waan nama argitanii namatti dhagahamu tokko har'a hedduullee garaan kiyyallee naammaatee ture garuu mootii waan rabbiin godhe tokko irraa wanni nurraa haasu hin jiru martinuu amriin ta isaati
haga dandeenyeen warra kanallee warra yatiima ilmaan dhiisee bira jiru kanallee abbaallee rabbi haa baasu haati silaaftuu bira deemte haa birmannuuni Tawfiq Center bakkeen argitanii namni isa arguu dandeettanii sheeka kennoo argitanii namni dandeettan abbaan fedhe islaama ta'e waaqif eenyullee haa ta'u ummata oromoo taananiin warri kun qarqaaramoo akka qabutti yaaddanii akka abbaatti akka ilmaatitti ilmoon abbaa haadha abdee yoo jettu akkam akka taatu isin martinuu waan beenu kanaafuu qarqaarsa isiifillee akka warra kanaafillee gootanii yaada kiyya isin dabarfachuu barbaade biyya as keessa warri jirtan warri Minnesota keessa jirtan warri bakka feetanillee jirtan argitanii warra Tawfiq Centeriidhaan yoo wal qunnamtaniitiin argitaniitiin jettan goofandii isaanii yookaan akkamitti akka qarqaaramuu danda'aman warri kun osoo mootummaan ijoollee tana warraan fudhanne osoo mootummaan maaliif amma haadha abbaa warri lachuu akka hin jiranitti yoo lakkaa'amini mootummatti fudhataa jechuu ijoollee sanii mootummaan akka hin fudhannetti qarqaarree akkamitti hawaasaadhaan ijoollee tana namni irratti hambifamee irratti godhuu danda'anii kana yaada mataa kiyyaa dhiyeessee namuyyuu keessaa deema duniyaa tana akka itti keessaa deemuun qabu wal jibbine wal jaalanne walirratti hamtuu dalanne walirratti sharrii dalayne akkasitti keessaa deemna jechuudha. Kana hardhaaf asumatti dhiisaa garuu immoo viidiyoon ani boru baasuu fi arguu keessanillee ni mala YouTube irratti garuu mootu hagam takka keessaa aniin garaana nyaate keessallee baradhee laalee jedhetti yaada maaliif wanta argisuun ammaan yeroo 2020 century keessatti biyya Itoophiyaa keessatti biyya argitanii diiniin kiristaanaa ganna 2500 achitti jiru biyya diiniin islaamaa ganna 1440 jiru yookaan 39 akkana jiru keessatti ummanni daa'imman ijoollee ummata koomo jedhanii bishaan keessatti haati deettee fi akka malli ijoolleen sun itti dhalatte jedhanii ijoollee bishaanitti darban ijoollee huuratti darban ijoollee gaararraa darban akka malee qasmii kiyana cabe maaliif kun eessatti dagatamaadha warri diinii qabus maal hojjetaa ture mootummaanis maal hojjetaa ture ummanni kun immootu ummata argitanii bishaan saniinuu maqaa qaban jechuudha ummanni kun ummata argitanii haa xiqqaatanillee gosti isaanii garuu ummata Itoophiyaa keessatti beekamuu qaban jechuudha sababa bishaan saniitu osoo ummata iyyuu beekuu baatanii koomo bishaan koomo jedhan sun bishaan guddaadha bishaan argitanii kiiloomeetira hagam deemu akkamitti namni ummata achirra qabu achirra jiraatu akkamitti aadaa heera isaanii beekuu dhabanii hagammatti ummanni sun ijoolleen sun hagam yoo lakkaa'ama hagamtu ganna hagamiif akkanitti dhumataa jiranii cubbuun isaanii so'eessu nu geessa mootummaa wannan yoo marayyu mootummaan Itoophiyaa mootummaan dhugaa hin jiru Itoophiyaa wannan jedhuufi tokko kana maaliif jennaani osoo mootummaan dhugaa jiraate amma mootummaan dhufe kana jecharra hin jiru kuni gana argitanii mootummaa ijoollee jechuu danda'a mootummaa ijoollee ganaadha hidda qabatee lafan qabanne garuu immoo akka dhugaa yoo taate jibbinus jaalannus namni kun haga waan silaa namni tokko dalagaa jiras dalagees duniyaa irratti illee nu beeksise ofillee beeksise abiyyi har'a yoo duniyaa rabbiin godhin rabbi isaa bulchu rabbi haga inni bakka ruuhiin isaa geetu kana rabbi isaa fudhatini rabbi isaa bulchu osoo har'a illee du'e inni taarika hin banne kaayatee jira ummata keessatti biyya san keessatti biyya dhiisaatii duniyaa keessatti rikoodii isaa lafa kaayee jira maaliif namni tokko yoo keerii yaamame yoo marayyuu waan fedhes ta'u hamtuun inni hojjete xiqqaadha jechuu danda'ama jechuudha ilmoo namaati hamtuu hojjechuu dhabuu dalaguun isaanii mala garuu immoo gadi bahee haga dubbateerraa gadi bahee haga dalageerraa hamtuun inni hojjeteeti namni isaan itti miidhameetiin jedhu yoo dhugaa ta'e in argine rabbillee nu garsiisini hamtu keeyirum inni hojjetu tana rabbi akkanumatti isaa jiraachisu immootu iyyuu waan tokko irraa yoo uf qusanne bareeda haasawaa tokko irraa uf qusanne bareeda jechoota tokko irraa uf qusanne bareeda ammaan kana wal arrabsuu dhiifne ammaan kana wal xiqqeessuu dhiifne ammaan kana waan hin taane holola hin taane warra oofuu dhiifne osoo ummanni tokko ummanni biyya sanii guutumatti ka Oromoo ta'es ka Oromoon ta'inis wanti biyya san himataa osoo gurra walii kennee waliin deeme waan irra caalaa waan biyyaaf wayyabaa waan biyyaaf bareedaa waan biyya guddisu waan argitanii namni itti wal dhagahu ka diinaan itti guddattu
ka argitanii nama rabbi qajeelche keessatti qajeelu amma boodatti argitanii karaan ammi deeme kun irra mishaa tahee kun mishaadha jennee kanas fudhanne kasan caalu immoo akka irratti dalaguu dandeenyu argineellee jirra. Naamusni illee akka mootiyyuu bakka gaariidha nama ga'u arginee jirra jechuudha. Namni qawwee maleellee akka mooyatu arginee jechuudha. Kun amma nuufi tasfaa irra guddaa jechuudha. Dandeettii irra guddaa jechuudha. Ilmoon nama osoo bishaan namaa gadi naqne mooyachuu akka dandahamu kunu arginee jechuudha. Duris afaan qawweetiin tumaadhaan uleedhaan gad rarra'amee ilmoon nama wayita nyaata bichaa nyaatu wayita shintibeetii bichaa deemu daqiiqaa muraasa wayitti mucaan amma ji'a torba hidhame sun mataa eenyu keessaa iyyuu bahu ummata biyya sanii keessatti ilmoon namaa dhalattee akkas ta'urra. Kanaafuu uf eeguuf wal eeguuf waan hojjennu irratti mootiyyuu ka ofiisa jirullee haa ta'u ka mootummaa keessa dalagullee haa ta'u ka hayyuu keessa dalagullee haa ta'u bakkuma feete iyyuu jiraan aniin ka waan takka namarraa waan takka rabbii tokkocha malee irraa waan qabne iyyuu haga danda'een uf eegunnaa barbaachisaadha. Haga danda'ee waan haasawutti kan nama miidhus hin tahin kan nama cinqus hin tahin waan na fakkaata waan dhugaa tokkotti haasa'ee namni itti gammadu tokko irraa haasa'uun na barbaachisaa jedhee yaada. Kan ammoo nu marayyuutti yaadnee nu martinuu yoo irratti dalagnee jennee bakka geenne na fakkaata. Rabbi mootii bakkaan nu haa ga'u fiixa haaroo rabbi nu baasu immootu yoo marayyu wanni nu yaaduu qabnu yoo marayyu wanni nu yaaduu qabnu benefitiin takka hin jiru namni nama miidhee benefiti argatu hin jiru. Mataan keessa riilaaksii akka hin qabne eenyullee nama miitee galtee akka mataan kan kee riilaaksii hin qabne ofirratti beekuu qabdu. Nama tokko arrabsitee galtee akka mataan kan kee ittiin gammanne beekuu qabdu. Maaliif aniin gadi bahee nama waa godhee aniin gadi bahee nama arrabsee aniin gadee waan nama miidhee mataan kiyya anayyuu anuma mataa kiyyatti waan fudhadhe nama tokko miidhee galee mataan keenan fudhatu jechuudha. Irriba itti dhaba. Maaliif nama san miidhe jedhee itti yaaduu qaba. Boru rabbiin naa itti miidha. Anallee nama biraa rabbiin na erga kana miidhu jechuudha. Kana nu martinuu ofirratti beekne nama miidhuun bu'aa hin qabu. Nama cabsuun bu'aa hin qabu. Nama ajjeesuun bu'aa hin qabu. Namni sun uumame akkuma ati uumamte akkuma isiin uumamte akkuma inni uumame jechuudha. Maaliif du'uu qaba? Maaliif miidhamuu qaba? Maaliif tumamuu qaba? Maaliif sarbamuu qaba mirgi isaa? Kana namuyyuu bakka jirutti ani maaliif nama miidhaa? Ganna hagam ka keessa jiraadhu duniyaa tana yoo akkam jabaate namni ture jedhan ganna dhibba. Yoo akkam jiraate namni ture jedhan ganna dhibba. Namni 200 guutu jira hin jiru yeroo ammaa kanatti. Kanaafu duniyaan amma itti dhufnetu caalamota itti deemnu yoo rabbiin nu tursiisa itti deemnu santu caala jechuudha. Asirraa ni godaanni keennan oolu akittu garummoo duniyaan achi kaannee eegnu suni kan wajjin deemte kan wajjin itti jiraanne ilmoon islaamaa haa ta'u kiristaanaa haa ta'u innullee duniyaa tanarra hin dhalanna immoo hin du'a duniyaa tanarraa duuna malee haala amalli kennan duu bakka nu deemnutti jechuudha. Duuti nu deemnu suni bakkeen nuti duune itti gallu suni mana kenna ka dhugaati qaamni kennaaf dalagaan kenna martinuu nuti dacha'ee immoo akka jirutti yookaan ka ibiddaallee taane ka ibiddaa yookaan jannataallee taane ka jannata yoo sanillee ta'uu baanne hedduu lamaan keessatti immoo waan rabbiin lafa kaa'isatu beeka jannataa fi hazaab isinii kaa'e jedhe malee saniin hedduu san keessattuu waa hagamtu jira osoo sanuu hin gahin gaafii sanuu osoo hin gahin waa hagamtu jira isaaf argitee wanti quraan irratti dubbattu wanni baayibelii irratti dubbattu martinuu waan jira. Keessatti namni argitanii immoo keessatti beekee ofiiyyuu beekee jiraachuun nu barbaachisaadha jedhee yaada. Kanarratti immoo warri koomeniin akka katabdanillee galatooma isiniin jedha. Warri ka argitanii aadiin godhi jettanillee galatooma isiniin jedha. Immootuyyuu feesbuukii kiyyarratti yoo rabbi naa godhee successfully ta'ellee ani yaada wahii qaba. Yaadni ani qabu immootuyyuu yaada argitanii ijoollee akka yataamaa ijoollee akka amma feesbuukii kanaa fi yuutuub irratti galchulleen argitanii ijoollee akka sanii yoo rabbi naa mijjeesse yoo rabbi naa godhe yoo rabbi naa taasise ijoollee lama sadillee taatu osoo dandahe yookaan biyya sanittuu yoo rabbi jedhaa xiqqoo booda hin gala jedhee yaada. Gaafa gale tokko immoo ijoollee akkasiisan guddisuu waan yaaduu fi yoo miyyuu konneekshaniin kiyya duniyaa irratti waan barbaadu ijoollee akkasiisan bakka jiru irratti ijoollee san birmachuu ummata argitanii nama humna hin qabne ummata argitanii mootummaallee gargaaruus nummoo akka nama tokkootitti maal godhuu dandeenyaadha. Yaadni kiyyaa yoo rabbi naan gahe sunillee gaaf tokko inuma taha jedhee yaada. Garuu yaadni fiichariin kee ani yaadu sani jechuu haga ammaa tanaan dura waan dalagne garuu ammaa booda dalagii yoo rabbi naa godhe yoo rabbi hin taanaan jedhe wanni an dalaguu barbaadu sani
kanarratti mootuyyuu itti yaadaatuma yoo rabbi jedhe irratti deemsaa jira yaada saniin qaba garaa kiyya irratti rabbi immoo itti naa guutu du'aa'ii naa godha inshaallah kariim har'a kanarratti isin dhiisaa yoo rabbi jedhe viidiyoo sanirraa immoo namni martinuu waan irraa baratu qaba jedhee argitanillee YouTube irratti yaa ta'u Facebook irratti yaa ta'u arguun keessanuu ni mala garuu immoo anaa he was surprised akka malee natti dhagahamellee immoo hagam takka irraa baranne ka jedhu irraa viidiyoo sanirra inshallah karim nagaa keessa naa jiraadha nageenyi rabbi isin irratti haa jiraatu bakka jiran marta rabbi jedhee isin jaaladha rabbi jedha na jaaladha obboleeyyantiya namiyyuun jibbu namiyyuu waan tokko hamtu isaa yaadu numarayyuu bakka jirrutti rabbi nu haa eegu numarayyuu bakka jirrutti kayrii nu haa hojjechiisu numarayyuu bakka jirrutti warra walii yaadu warra waliif yaadu warra kayrii walii qabu warra argitanii tokko ta'ee deemuu danda'u warra yaada garagaraa moo yaanni kenna argachuun kenna tokko ta'u argitanii rabbi nu haa godhu yaada garagaraa wayita jedhu mootu yaada kayrii qabu yaada nama ijaaru nama rakkate baa rakkoo baasu nama dhibee qarqaaru nama karaarratti hafe karaarraa kaasu nama aanaa fi ahliin qabne bira dhaabate anatu sii jira jedhu rabbi nu haa godhu jecha irraaf jedha kanuun arginellee rabbitu argaa kanuun dhageenyellee rabbitu dhagahaa ka waan nun beeknellee isatu beeka kana isatti dhiifne immoo rabbi warra wal qaqqaaru nu haa godhu nu marayyuu nagaa isiniin jedha nageenyi kiyya isinirratti haa jiraatu bakka jirtanitti assalaamu alaikum wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh dhaawasuma irratti dhaaba jechuudha They have to sit like this for 10 minutes.